Yeroo jalqabaa fireeshii jedhamu kana bara dhingadaatti eebbifame bara 2017 jechuudha. Gaafa sochii eebbifamee dhufee arraan sana kun barsiisaa ta'e bara dhingadaatti akkuma keenya barataadha. Boodoo nama beektii hajjiru ta'uu mala urukkatii kana buutee barsiisuu mala jechaati barsiisaan dur fakkeenya nu waraa ture haasaa keessatti. Mucaan kun ala ta'ee jira osoo inni asiin taatee jaalli. Kanaafuu mucaan kun haaluma kana itti hafuu itti gabaabsitee asumatti. Wanni jiru barsiisaa kana ugaa yaada barreessitanii bakka ijjiitti maqaa malatti bakka jimaa qabatu fakki nama sodaachuu ni caamu qabdanii jaa fixatee wassalaamu alaikum wabillahi wassalaamu alaikum. Egaa akkuma beekamutti namoota garaagaraatti irraa arraasa nagaa yaada fuudhuuf jenna. Yaadni keenya kunis akkuma itti hubitti jira ija kaameraatiin barbaadanii nama yaada kan nuuf tolu deebinee akkasumatti isin beeksisne naati nu faana turaame. Ya, David Arrabas. Aku mau penjemputan tidak ikut fotonya semua ada semua ada di kabarnya Indonesia akan media kawasa itu umat hati umat saya lagi karena lagi Yesus artinya yo media karena mereka itu dari mereka itu dah hal bukan aku ini saya semua ada di sini kabarnya dia wanita dia ada di desa semua biasa. Wah ini tiap hari semua bela. Makasih agak. Makasih aku bela kemudian sini sama. Oh sedikitnya aku pun lagi pada ganti keseluruhan kawan itu. Tapi angka pun ni obo orang sana baga kawajan asupin aja. Ega isini akhirnya gerak. Gavi ikut tapi dia sahawi aku sini pun ciburu berbani. Dia bisa kenapa kopi dah? Hanya gara di bisa digali saya tidak berah. Arah karena euro dia ada bersisan ekonomi sida. Mana bangsa ra area bukan. Mana bangsa aka kata kafi kuta ulama. Sosial media mah tuh ini dia kawan. Karena aku me jadi jual sedekah kan. Aku itu sudah gede. Ganti suni ani euro jangkapan berbeda saja prinsip dasar ini oh namummaan Oromoo sun dhufee bakka bu'uun isaa kana akka gammachuufi gaddii natti dhaga'an immoo barnoota hanqa baasii afurii dhabuu keenya. Kanaafuu Oromummaan adeemtee duraan Oromummaan adeemtee Oromummaan dhufee namni naannoo keenyaatti bakka bu'u kana kan wanni guddaan wanni natti dhaga'amu guddaan kanaa jechuudha. Ati yeroo ammaan tanaa kana kaasumbuun haadhoo kennu ibsisaa yeroo kanatti Oromummaan isaa dhaggeessu kana jechuudha. Amiga godinaalee garaagaraa keessatti mormii garaagaraa beekamu. Garuu akkuma beekamutti isin fincila kana yeroo duraatiif barsiisaa ekoonoomiksii fi qabeenya mana barumsaa keenya kana keessa jiru jechuudha. Qabeenya mana barumsaa kun manni barumsaa sadarkaa lammaffaa asirrootii fi qophaa'inaa qabxii olaanaa fiduudhaan badhaasa akka ta'e turan jedha. Akka ajandaa mana barumsaa kanarratti ammas laaboraatoorii kun waan jiru itti fakkaata uummata olii sanitti jechuudha. Kanaafuu kunis hin jiru. Laakiin ammas mindaa akkuma tuqaa jiranitti mindaa kan abbaa garaa nyaatee jirta akka kanatti gullaalu. Mee mindaan kun yoo sila duraan nama biraatti kaffalamee wanni kun isin barsiifame maal si fakkaatame? Wanti na fakkaatu maal si fakkaate? Ji'a afran kana barsiisaan kun amata dabre kaampaasarra. Ji'a afran barsiisaan kun dhabamee osoo hin ta'in ji'a afran isaanii osoo beeksisan baasee osoo rakkinni jiru osoo beekaniitu hudhanii ukkaamsaniitu kursii itti gaafatamaati fi dubbiin nuti gaafannu kursii itti gaafatamaa bira kunneen jechuudha xawwaaramtee waraqaan ta'eerra taa'amu. Arra dubbiin sun dubbii jeequmsaa dubbii mormiin isa kaananii akka gaanii beeksisa baasanii barsiisaan kunuunsuu danda'u. Saniifuu qabeenyi mana barnootaa bakka laalchisutti obbo akkuma duree mana barnootaa hin beekamutti obbo Ejjen isaa Dawaa Afrikaa uffatu jira namni hundee hin jiru. Saniifuu qabeenyi mana barumsaa jallee namni fakkeenyaaf qarshii kun dhibba takka jaatamii takkaa fi saantima maarree hajaamu kun qarshii kun osoo maaddaanee kennamee osoo nam tokko bucaa laafatti qabxii olaanaa fidee deebisanii shillimaa dajaanee qarshii dhibba afurii kenname waan gargaaree dhibba afur kennamee kiisha
ati ammaan kan asirratti namoota mobaayilaatiin wantoota garaagaraatiin tooran feesbuukaattis haa ta'u, ismaappichaas haa ta'u, waatsaappiis haa ta'u, isa asirratti si daawwataa jiraniif mee dhaamsa tokko fanniif mee isaan kanaaf. Akkaataa dura barattoota keenya akkaataa akka ta'e yaada geesse dhagaa bishaan keessa jirre qaama dhiqannee jeebu'ee dhagaan qaama dhiqannee jeebuunanii dhukkee irra dhaabee akkasitti saba kun cidhaatti halagaa naannoo abokaa bishaan keessa jiru ka bishaan keessa jiru ka bishaan keessa jiru kana jee ka duraan dhiqatu dhufe sun laga dhiisee oloo deebi'ee dhagaa kun akkam jee dhagaa bishaan keessa jiru suni aboo kootu jee yaane yoo nuti walirraa dhiibnee dhiquu baanne walirraa wanni nurraa xurii baasan jiru saniitu barattoota keenya dhimanii sadarkaa wanta ta'e wal gargaaree yoo keessaa baane malee hima cimtuu seennee Galatoomii. akka yaada isaa irratti biyya ilaallu wal gargaaraa aadaa wal gargaaruu jechuudha. Hadan deemee fatana irratti barataan dadhaban yeroo tokko tokko barataa cimaa gargaaru. Barataan tokko tokko barataa cimaa gargaaru barataan dadhaban jechuudha. Barataan dadhaban barataa cimaa gargaaru. Isheenis injoo kana barataan cimaa yeroo tokko tokko gaaffii ni wallaalaa ni cinqama. Barataan dadhabaan kun immoo duraan nu beekanii gaaffii hundaa jechuudha. Beekaa jenna kun. Itti naqee immoo baawar. Kun ni faajee. Kanaafuu mucaan kun asirratti wal gargaaraa kan jaati dhaamsa isaatiin mee akka nagaa fi kabaja jaalummaa kun barbaada. Galatoomii. wanti yeroo kana ta'e aadaa wal gargaaruuf aadaa wal kabajuu aadaa wal jaalachuu tokkummaa Ewaase. Egaa kun beekamu tidak bertutur tidak bertutur mobile nya akan nanti berjira. Akan kalian punya kan segala daya itu udah bawa. Gaji dia aku kira gaji dia karena me obligasi ini kalau kita aku dia akan memakai tanggung jawab. Zoom galatoomii. Akan makan bertutur. Jalan curah dia tu. Egaa kun sekarang sana sebentar sebentar. Adil. Mulla tu. Sebentar dari sini ini yeroo baay'ee dubartoota wanni gammachiisu keessaa akka dhageenyetti beekii barataan jirre haalaa jirudha. Ammas illee barnoonni tokko akka ni gammachiisa. Dabree ammas yoo ispoortii fa'aa illee barataan jirre kun haalaa jirudha. Meeshaa boqonnaa kana haala kana yoo jirtu aku betul tidak gitu dari arah untuk memberi jira. Umur kita harus berbeda jira. Aku menjadi jadi kalau bertemu dengan ada baby warna penuh dia garu isam berkenan untuk saya ini sampai dan wal gergaru wal bersisu hampirnya hampir bersisu. Kalau mah juga ini kan dalam tubuhnya apa ini garu donggur kan apa? No kan jauh. Apa teranu macam tu? Lagi foto satu yang semua tu cara kampung bola pun dia umum dia dia sekarang juga itu juga dapat ada sekarang haro arah berani bija menyokong sekarang bulan le show jama bulan le show pun ada sina dukaan dia semua tolong bersih sudah bikawa hukum kalau kawan mungkin ya akan kenapa betul setawan hari ini umumnya nafsu ini yaro serna kita abai deh sampai sini namun ngambil juga berusaha juga nanti dalam tulis sedikit serna demokrasi juga berusaha tuh